Bismillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawwaalaa. Obboleessa kiyya ka Islaamaa, obboleessa kiyya ka Muslimaa. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam waan lama walitti hin qabamanii jee jira. Waan lama walitti qabuu hin dandeenyu. Wani lama ta walitti hin qabamne nama amane keessatti maali? Yoo ka jettu taate Rasuulli akkana siin jaa. Laa yajtami'u fi jawfi abdin gubaarun fi sabiilillaahi wa fe'hu jahannam. Nama tokko ka karaa Rabbii keessatti dhukkeen garaa isaa seente, dhukkeen lafaa kaatu inni hafuuraan isa seentee fi aarri jahannam, ibiddi jahannam, aarri isaadha nama kana abadan garaa isaa keessatti walitti hin qabamu jee. Karaa Rabbii keessatti dhukkee arkee ni gahaaf. Takka. Wani lamaan kun walitti hin qabamu. Ka biraa yoo walaa yajtami'u fi jawfi abdin al-iimaanu wal hasad. Ammallee nama Rabbitti amane qalbii isaa keessatti walitti hin qabamu Rabbitti amanuu fi waanyoon haasidummaan. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Rabbiin kanneef obboleessa kee san, Rabbiin kanneef obboleettii tantee san, ati yaa Rabbii kiyya kheyrii ati qabdurraa, rizqii ati qabdurraa naa dabali, naa kenni jechuu moo obboleessa kee itti hassaduu, obboleessa kee, obboleettii tee akka isin waan Rabbii kanneef san dhabdu fedhuu, kamtu irra sii fooyya? Iimaanaa wajjin walitti hin qabamuu jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf jecha iimaana kan kee dhugaa tahuu isaa yoo beeyte ati nama hin hassadu jechuu. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yatahaasaduu. Ilmi namaa khayrii keessatti tahurraan deemu waan wal hin hassadnen. Nama tokkollee itti hin hassadin. Hassadu jechuun maali? Waan Rabbiin obboleessa keetiif kenne akka Rabbiin isarraa fuudhee sii kennu fedhuudha. Inni dhabee ati arkachuu fedhuudha. Malee hatta fedhuudhaa miti, akka abaluu yaa Rabbi naa kenni kheyriin dalagadha, akka abaluu naa kenni yaa Rabbi nin dalagaa odoo hin taane odoo inni dhabeetuma an fudhadhee jechuudha. Kuni iimaanaa wajji walitti hin qabamu. Nama nama hasadu hin tahin, nama muslimaa hunda jaaladhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.